ልጆቼ ንጹህ ሀበሻ ናቸው። እናታቸው ኢትዮጵያዊ አባታቸው ኢትዮጵያዊ ሆኖ መከልከሉ ምንም ነገር የለም ወፍ የለም ማለት ነው። ስለዚህ እውነት ለመናገር ሆነ በጣም አስጠላኝ። በቃ እኔ በቃ ወደ ኢትዮጵያ እንደውም በቃ በጣም ታህሪብ ሄዳለሁ ብዬ በጣም ስለተናደርኩኝ እንደውም ታህሪብ ወደ ኢትዮጵያ ከመሄድ ታህሪብ ወይ ከዚህ ወደ ሙከላ እንትን ምንድነው ሳውዲ ቀርባል እያሉ ነው ወይ ሙከላ ዋን ሲ ሙጨዮ ተነጎተ እጪቲ ጋፈ ሜሮ ሜሻ ጉረን በከት ጉረን ጉቱ ነምኒ ቆቀው ቢሲሰን Video sumayyaan gadhiif tokko harkee dhugumatti hedduutu kan rifadhe. Ani akkanatti gartee kana hunda gartee murteessitiyee hiyyaanne dhugumatti qalbiin na cabe. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftii Yaasuu biraa hundi keessan bakkuma jirtanitti nageenya rabbii isin bira galatu. Arraan tana waan addaa jira. Waa'ee sumayyaatii wal qabatee akkasuma gartee haala gartee seedoon keessa jiruu fi waan takka takka isiniif qabadhatiin jira. Anis qalbiin gartee hedduu tokko gartee na gartee mufatee jirti. Yeroo hundaa gartee waan jiru isin biraan gahuudhaaf dirqamna jirra. Isinillee gartee akkasuma gartee waan nuti keessa jirru waan gartee haala jiru baruu waan feetaniif jecha anis gartee waan jiru hundaa isiniif qabee dhufaa jiraachuu saniif hanga dhumatti na wajjin turadha. Viidiyoo laayik share godhaa namoonni gartee Yaasuu biraa subscribe godhaa taadha. Jalqaba osoo gartee waa'ee sumayyaadhatiin ceene silaaf wanni asun hundinuu waan gartee sumayyaa asuma ta'ee jiru abdiidha hojii waan baay'eedha suni waa'ee kana wal qabatee akkasuma gartee haala gartee amma seedoon keessa jiruu fi haala jiru jechuudha. Waan gartee abdiin jee walumaan dhageenye achi booda waa'ee sumayyaadhaatii fi waa'ee biraallee wajjin asona hanga dhumatti na wajjin tura. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaasuu akkam fayyaa qabdaa nagumaa jiruuf jireenyi kee yaalli qilleensaa maal fakkaata siin jedhaati diriirfattee nagaan teettaa minuu asitti yaanii rakkanne beektaa abboo baay'ee rakkanne anfa keessattuu baay'ee rakkanne dhugaa dubbachuudhaaf lafee kokkee hidhatte taa'ee siin jedha baay'ee rakkadhee kana jedhee siinimu yaa aki ajaa'iba ta'ee barra abboo mucayyoon sumayyaan illee tokkoffaa ajaa'iba nu goote dhugaa dubbachuudhaaf Sa'idoon illee ajaa'iba nu godhe Hawwaan illee ajaa'iba nu goote yaani maal jedhee sii galee Sa'idoon amma garuu homaa hin jedhu wayyaa jira an kana yaachise ijoollee sani beektee sumayyaan hin argamne lokeeshin ofii cufattee barbaanne gadhana barbaanne garas barbaanne mucayyoon jallattuun hawwaa jedhan sunillee namni abboo isiin miskiinaa irraa gadhaabadhu maal jedhan garaagara naannaa bilbilanii hattaa warri as keessa jirullee waan isii mucayyoo tana goote icciitii gaafa meeroo meeshaa guuran bakka itti guuran guutuu namni quba qabu isiisan dhugaa dubbachuudhaaf ani xiqqoo Sa'iduuyyuu seeraan fayyee gadhaabatee osoo inni hin jedhin suuraa kana yoo ol baase akka inni namaa wallolee booda rakkoon biraa hin uumamneef dhosse malee suuraa araboonni kaafteertutu naa ga'e jechaadha. Yeroo meeshaa guuran yeroo ijoolleen sun geegessitu tamam hawwaan fa'aatu geegessee jechaadha. Araboonni akkaataa meeshaan kun itti guuramaaru baay'ee nu raajee jennaanumaan dhiifama wajjin dubartii suuraa kaasuun illee hin taatu suuraa kaafne kun amma dileeggoon agaruu dhiifama naan jedhanii na agarsiisan anaa yeroo hedduu Sa'idoo bira deebi'u waan arganiif jechaadha. Kana hundatu jira jechaadha. Namni hundaan beeku. Kana hundaa namni beeku hin jiru jechaadha. An suuraa sanillee ol hin baafne viidiyoo illee ol bahee uummataa waraabne an kana yaachisaa jiru sumayyaadha. Sababni illee sumayyaa waa taatii maal taatii osoo hin taane daa'imman santu na yaachisaa jira. Gara suutii deemtee maal akka jedhan sun illee gannaan liqimfamne naannoo kanatti lokeeshina cufattee lokeeshina dirgim gootee cuftee naannoo kana dhokattee jirti. Hawwaan ammoo ni beetti. Isiin ammoo waan ana ofirraa dhaabuuf wanni isiin hin godhin wanni hiriyoonni isaanii hin godhin hin jiru. Gurbaan kana itti iyyi waami nagaa waami mana waamiti itti iyyi kun ona daffare jedhiiti. Jedhanii akkasi gorsanii qabeenya Sa'idii osoo hin gaafatin abdiin sumayyaa barbaadaa jiraachuu osoo hin jiraatin sumayyaa barbaadaa hin jiru daa'imman barbaadaa hin jiru qabeenya Sa'id barbaadaa jira akkana hawwaallee kunoo gudeeduudhaaf barbaadaa jira. Yaani na guuti afaan baafattee si gudeedanaan jedhe gurbaan kun jedhee dhaabadhee si iyyaanaan jette afaan mukii qabadhee biraachii deemee jira. Beeta dubartii dha'uun biyya kanatti akka hin taane. Akkasii rakkoo guddaa keessa jira. Kanarraa kaafee kan warri gargaarra jennee jala sirbinullee Sa'idoon kiyyallee as deebi'ee na shakka. Maal na shakka beektaa? Akka waan anuu sumayya matanaa quba qabaachuu oolaa laata abdiin. Maaliif lola abdiin? Hayaan akkamitti nama waliin nyaadhee dhugeef hin lolle sumayyaan waa taati daa'imaanii baddii nama fudhataa fi miti an daa'imman santu na lolchiise malee obboleessa kiyya. Sii galaami yoo akka tasaa Sa'idoon si dubbisee maal jedhee
isatti illee narraa himee sii galee mucayyoon hundaafuyyuu lokeeshina cufattee jirti. Anammoo akka itti shakku wanni lokeeshina cufattee fi suudii wayitu hin deemne naannoo kanatti dhossanii jiran sii galee. Naannoo kana dhossanii jiranii namoonni dhossee jiru nama lama. Lamaan san guutuun suuraan osoo si erge atuu mataa qabattee mana galtu kanaa badda. Mana galtu kanaa badda jechaadha suuraa san osoo si erge. Isaanii yeroo meeshaa fe'aniiti jira. Isaanii akkasii wal dhungatanii wali bu'anii geegessantu jira jechaadha. As garagalanii akka waan hin beekne nama miskiina taatee abdii yoona dubbate waan ani hin jenne. Abdiin qabeenya warra Sa'id barbaada. Qabeenya barbaadaa jira malee Sumayyaaf daa'immanii miti kan inni barbaadaa jiru. An qabeenya isaanii irraa maal godhu obboleessa kiyya. An kan barbaadu Sumayyaa caalaallee daa'imman san aariidhaan gara gaara Suudiitiitti ol deemte daa'imman sun akka hin dhumannedha. Daa'imman santu waraana nyaate gurbaan dhukkubsatellee alhamdulillah wayyatee jira. Sii galee kana garaana nyaate jechaadha. Anam gargaruma hundaa onoolle Sa'idoon gaasii na shakkisiisanii jechaadha. Akkana abdiin qabeenya akkasiinillee na shakkana fakkaata akkamitti inni hamma Sa'idoon shakkiisaa san ol baafatee hin jiru annaman naa hime. Yaani akkam odeeffannoo dhabanidha. Abdiin faa bakka mucayyoon sun seente akkam odeeffannoo dhabanidha. Kan inni onnaa jiru. Odeeffannoo an dhibbaan dhibba qabatamaan an harkaa qabu amma na milissan sii galee. Suuraan na harka gahe yeroo isaan geegessan na harka gahe qabatame jecha kun. Garuu bakka jirtullee jijjiiranii bakka dura jirtu sanillee lokeeshina cufachiisanii watti akkasitti dhabamsiisanii an kana yaachisaa jiru Sumayyaa mitillee daa'immantu na yaachisa jedhi kaa. Akkasii hundaafuu isaallee rabbi fayyaa kennee innillee nagaan haa jiraatu. Tana jirraa siin jedhaati mucayyoo san jabeessiin kaa'eennu ayyuun jabeessiin. Atayyuu jabeessiin miskiina yaani garaana nyaatte dhugaa dubbachuuf. Jabeessiini Sa'idillee fayyeera jedhiin ati beekaatumaan. Sa'idillee fayyeera daa'immanillee argamtee jirti. Akkana ati maal rakkatte akka mootiin tasgabbuuftu bakka Sa'idoonillee yeroo dhiyootti dhufuu danda'a akkana jedhiin. Ayi mucayyoon barraa'ee kalee moodiin gadda viidiyoo ilaalee baaraanuu deemaa maal osoo deemtee wayi biyyatti tun biyya takkatti sekendii takkatti mana takkocha keessatti wayi nama argan taate akkasitti tasgabbaa jechuun taa'eeti du'aayii godhiifii jedhiin ati sossobeesii tasgabbeessisii galee Sumayyaallee argamteerti dhiinumaati beekaatumaan sii galee akkasiin tasgabbuuftu godhuu qabda yaanii waan feete sobdullee jechaadha. Kana siin jedha akka gara biraa anaallee du'aayii godhabu attiin hawwaan jedhan sun wanni isiin nagoote waan addaatii miti godhabu. Namni bar waamiiti abdiin na gudeede jedhiiti ittiyyi jedhaniin waami na gudeede jedhiiti ittiyyi isiin illee dhugaa dubbachuudhaaf viidiyoo irraa waraabee ture ajaa'ibatte jechaadha kaameraa isiin qofan qabne. Ani yoo barbaachisaa ta'e boolla seensaa na gudeede jedhee sitti iyyee dhaabadhu itti walumaa galatti dubbima kana keessaa yoo dhaabadhu walaa Sumayyaan suqiin walaa Sa'id waan fedhe haa ta'u wanni si galchin jiru dhaabadhu ka du'e haa du'u ka jiraate haa jiraatu namni akkas namaan jedhama. Ofii geegessee ofii meeshaa fe'e jechaadha. Ofii feete ofii onnaa feete jechaadha. Sii galee waan akkasiiti yaasuu kiyya inshaallah rabbi khayrii haa godhuuti. Ka kennaa kun baay'ee nama dhiba. Isimee du'aa yenoo godha anillee xiyyaafuu na dhukkuba anumaayyuu beektaa. Anumaayyuu na dhukkuba hedduu na dhukkuba. Akkasii nullee du'aa godhaati inshaallah rabbi khayrii haa godhu. Bakka jabaadhu inshaallah. Rabbi si biraa jiraatu. Afoo ajaa'iba. Abdii waalaikum salaam akkam nagaama jirta. Jalqaba rabbi si haa fayyisu. Abdii beektaanuu dhugumatti si shakkeen jira. Akkanuma hin jaalanne. Anus shakkeen jira. Maaliif achi jirta? Sumayyaa gartee halkanii guyyaa dhuftee honoo achi alafaa dhaabbattee viidiyoo rabdaa takka gartee makiinaa maal jettaani. Xayyib jara jalqabame jara san suuraan ergime. Jara gartee ammaan tana jettu kana suuraan haa ergi takka. Eenyu mucayyoo hawwaa jettu immoo ati hawwaan jaalattaa jaan. Anis dhageen jira. Hawwaa yoo jaalatte namni wal jaalatu gaa yoo gartee gara tokkoon wal dadhabe gara tokkoon gartee qiimii walirraa baha takkaa fuudhii mana galiinituma gartee waan jiru dhugaa himsiisi. Eegaa akkasuma wayyuure waan gartee gama kaan immoo Sa'idoo
itti siqeetuma waan jiru amansiisi anis asittiin siima dhugaadha Sumayyaan gartee baay'ee anas naachistee jirti maaliif ilmaan xixiqqaa saniin deemti garuu ittuma yaadameeti nama wajjin jira dhugaadha nama wajjin jira achumatti mileeysanii kuno bahara jirti umman tana bahara gubbarratti baatee jirti ishaallamee walitti deebina ajaa'ibuma rabbiitiin qabate amma abdiin kuno kana jaa dhugaadha Sumayyaan ittuma qophootee gartee achi keessaa baasan malee nama wajjin gartee qophootee itti qophaa'anii achi keessaa baasan malee akkatti hin baane meeshaalee nu gurguratti akkuma gootee gartee itti qophootee baaste jechuudha. Amma kunoo adan jirti ijoollee wajjin gartees jirti sanarraa deemtee adan magaalaa Yaman gartee isii lammaffaa jirti jechuudha. Achitti kunoo viidiyoon sidhaa ka gadhiifame achirraa gadhiifame garuu ilmaan kana fuutee karaa dheeraa sana achi dheeyxee isiin gartee achirraan gartee gama Itoophiyaatiin galaa. Itoophiyaa galuun ammaan tana hin ta'u. Maaliif anamma marraja hedduun dhufa nama gartee achirra taa'ee ilmaan namaa gartee achirraa as arguu jira. Namoota baay'een arkee ka gartee ilmaan namaa achirraa as galchu. Yaman irraa, Suudii irraa, biyyoota gartee Arabaa kanarraa ilmaan isaanii kan ta'in yookaan immoo isaan haati gartee Itoophiyaa taate abbaan gartee Itoophiyaa hin ta'in namoota baay'ee gartee kan ilmaan karaa biyyaa galche hedduun arkee jiras. Amma kana wal qabatee mootummaan gartee seera haaraa baasee ilmaan tokko hanga gartee Itoophiyaa ta'uun hin mirkanaa'in haadha abbaan Itoophiyaa ta'uun mirkanaa'in yookaan immoo ragaan qabatamaan hin jiraatin karaa biyyaa galchuun hin ta'u jechuun hin danda'amu jechuudha. Saba sarara kan ka'e dhorkee jira. Amma Sumayyaan gartee viidiyoo sirriitti kaasoote amma ijoolleen gartee paaspoortii hin qaban. Sadoo ni qaba Sumayyaan ni qabdi paaspoortiidha garuu ijoolleen daa'imman hin qaban. Kaardii dhalootaa ni qaban. Isiin ammaan tana sanarraa kaatee adan dhuftee deemuudhaaf karaa Itoophiyaa deemuudhaaf adan dhuftee akkasitti achi fiidee as fiidee ijoolleen paaspoortii waan hin qabneef jecha dhorkamte jechuudha. Tikeeta muruu fiddanii jechuudha. Saba sanarraa kan ka'e hafte Sumayyaan dadhabdee amma achirraan gartee Suudiin deema, Uumaaniin deema, Dubaayin deema jettee gartee walawala gartee qalbii dhibbee irra jirti. Hundaafuu gartee isin ilmaan wajjin gartee charakatuun sanii ani baay'ee gartee qalbiin cabsa jira. Rabbiin gartee karaa qabsiisuu fi inshaallah gartee harma Itoophiyaa kan dhuftee ani immoo asitti eegee yoo gartee isin dhokotee kan dabartu illee ani waan hin danda'u gargaaruuf qophiidha. Garuu inshaallah rabbiin gartee harma Itoophiyaadha yoo gartee kan dhuftee harma Itoophiyaadha yoo gartee kan dhuftee irra gaariidha. Ani hangaan danda'utti jechuudha kaisaan ararraa eegalee jechuudha kaisaan dubbisaan jira. Yoo gartee kanaa deebisutee haala tokko tokko gartee asirraa migireeshina illee deemee yoo isin gartee naaf deebistan ani san godhu hunda migireeshina deemee airpoortii gartee migireeshina deemee sababa gartee kanaaf ijoolleen gartee achitti nu jalaa qabamtee jirti. Mee waan dandeessan gargaaraadha jee nin gaafadha jechuudha. Yoo isin gartee naa deebiste kanuma kan hin godhu. Saniif isinillee gartee du'aa nu godhaadha. Garuu ijoollee wajjin gartee achitti rakkatuun si dhufanii dhugatti baay'ee gartee qalbii na cabsa jira. Sadoon ammoo ammaan tana gartee viidiyoo siidhaa kan arke daranuu gartee feensi taamoo inshaallah gartee fayyate lafa utaalee ka'ee ammas karaa adan itti jetee adan deemamoo haala illee gartee ulfaataadha jechuudha. Dhugaadha amma isi adan jirtu dhageenyaan viidiyoo kan agarraan sadoon gartee sireerraa ka'eetuma fiigee gartee karaa adan qaceelaa jechuudha hin dhaabbatu. Achi deemee achitti viidiyoo waraabumsaaf kan qabu. Achi deemee gartee isii barbaada jechuudha. Yookaan ammoo daran itti hammaatee dhukkubni itti hammaatee gangalachuunsaa lameen keessa tokkumaa jechuudha. Saniif dhugumatti baay'ee gartee rakkannaa jirra. Gartee rakkinni keenya gartee rakkinni kun gartee isinillee gartee hordoftoonni keenya gartee irraa baay'een keessan akka gartee hojii rakkataa jirtan ni beekna. Namoonni hedduun gartee keessan dhuftanii waa'ee kana gartee kana gaafatanii hin beekanis dhugatti anillee gartee isin calaadhaan rakkadhee jira. Maaliif asiis gartee ayyuun akkuma beektan halkanii guyyaa daa'ima nama gartee daa'ima yookaan immoo maraata yookaan immoo nama gartee wanna wajjin jiru qabadhu. Asii hafuuraan kuttee jirti adaamaan deemti yoo gaddeemti adaama deemti hoggumsa dawwalti. Wanni isiin haasofti waanuma gartee waanuma takkachuu waanuma takka gartee yoo dhibban gaafatti. Asiin rakkistee jirti. Engadda dirqeen gartee dirqeen sadoo gartee akka dubbistu goone jirra. Sadoon dubbisee jira tasgabbaayee hanga tokko tasgabbeesse. Ammas yoo dhibba deebitee dawwaltiif. Bilbilli mun dalagu Yaman biyya gartee internet harkachuun gartee baay'ee ulfaataadha. Yoo asirraa daarektii dawwaltee ni rakkattu jechuudha. Cufa sinyaa bilbilli. Yoo isaan achirraa dawwalan gartee irra qisha wayyaadha. Saba kanarraa kan ka'e isinis ni dawwalti bilbilli isaan dalagu dhuftee na gaafatti beekaati kana gartee na godha. Obbaleetii tasgabbaa'ee akka beekaa kanas godhaan jiru. Gorsa ani ififuu gartee ammaan tana haala hamaa keessan jira. Matuma kayyaafuu jechuudha. Ani yaa illee hin fedhu. Ani nagamaan fedha. Kanas nama gartee gorsaa dhaga'us nama gorsaa nama kaanes gartee haaluma jiru hundaa'u gartee haala dhufu hundaa'u malamaaniin gartee akkana godhaa dabarsaa jiraachuu. Kanaaf mee nu gargaaradha. Caalatti immoo gartee Sumayyaadhaaf Sumayyaan gartee ilmaan wajjin gartee akka gartee haala hamaa keessan hin buune nuuf du'aa nu godhaadha. Inshaallah gartee namni gartee adan jirtan namni gartee magaalaas adan jirtan biyya Yaman jirtan yoo agartan
gargaarsa gartee keessan akka ittiin qusannoo ni beekna. Bira nuuf dhaabbadhaadha. Ani ammoo Sumayyaan gartee yoo kana dubbistee yoo gartee na dubbisuu iddoo jirti beektaa. Yoo gartee kana dubbistee waan jiru gartee adda baastee takka takkaan yoo gartee natti himtee marajaa guutuu gartee sayidoolleen gartee bayyanatee marajaa guutuu gartee yoo kanatti argutee asirraa gartee waan hin danda'u migireeshinallee deemee ni gaafadhaa fi wacci guddaa ministeeras deemee ni gaafadhaa fi yoo gartee kan falla harkatee akkasiin gartee daarakti gama Itoophiyaa dhuftu goona. Sayidoodhaan alatti jechuudha. Yoo isin gartee abadan gartee sayidoo wajjin wal arguun fedhatummaan gartee waan kana gartee naaf xumurii yoo kanatti immoo xumuree fitumaan gartee ani bariififu akka tokko ta'in jira beektaa. Amma isin osoo gartee sayidii quban qabne osoo sayid gartee hin garre karaa biyyaa galtee asiin karaa maatiidhaa galuuf feeti yaadni siidhaa akkasuma jechuudha. Aartee jirti jechuudha. Kana booda gartee sayidii wajjin gartee jiraachuun fedhuu maalii kana gartee yaadni siidhaa guddan. Garuu yoo gartee rakkina jiru waan jiru hunda gartee kanatti himtutee mistira jiru qabdu hunda yoo kanatti himtutee yaasuun gartee sayidiitti himaa sayidii gartee immoo na dura beekte achitti na eegaa Itoophiyaatti na eegaa jetti meebii gartee natti himuu diduu dandeessi. Natti himtu beekamaadha. Yoo gartee rabbiin godhatuma gartee isaan achitti walitti araarsituma inshaalla rabbiin gartee achumatti walitti araarsee yoo karaa biyyaa kagaltu tees yoo gartee asitti qeebale malee natti himtu. Never. Natti himtu. Garuu inshaalla mee rabbii walitti araarsuu gaatuma gartee du'aa godhaadha. Ani yoo marajaa guutuun argan gartee asii deemee waan jiruun sirreessaa fi nin gaafadhaa fi maaliif ijoolleen tuni Itoophiyaadha. Ijoolleen tuni haadha abbaan Itoophiyaadha lammii Itoophiyaati. Wanni biraan jiru garuu dokumentiin dhugaadha. Dokumentii guutuun qabanii seerri lafa jiru immoo nama dokumentii hin qabne gartee karaa biyyaa dhibbatti hanga mirkanaa'u kan hin galle beekamaadha. Garuu biyya san sila gartee imbaasiin jiraatte. Imbaasiin yoo jiranillee gartee qoonsila jiraate waan san mirkaneesseef waraqaa barreessee fi as ergoo hundaa. San booda wucci guddaa ministeeriin ministeera dhimma hajii alaa jechuudha. Asitti ilaalee waan san mirkaneessee ookee godhee fi achitti deebisee san booda ijoollee karaa biyyaa akka galtu godhuu hundaa jechuudha. Garuu biyya sanii imbaasiin hin jirtu biyya yaa'iiti jechuudha biyya lolaati. Imbaasiin hin jirtu imbaasiin Itoophiyaa hin jirtu qoonsila hin jiru. Nama seeraan jiraatuuf nama seeraan hin jiranillee gartee yeroo garii wal maqxaa jechuudha. Wanni haroon yoo jiraatte xiqqaatus guddatus gartee isin biraan ga'uun kiyyaafan qabu nagaan naaf jiraadha du'aadhaan nu dagatinadha. Assalaamu alaikum.